Alun din. لا إله إلا الله. سموك على سجمتي. سموك على سجمتي. إنا لله. سوني جتي. وانت باي يجمو سبسكرايبري. شما کم جتو اردو تو تکیا بکرت نه گین اسنا کو یہ چارز ویڈیو براتی ور تری من را ویڈیو کنا تیا دیو کو باتن کومنت بر ریسا ملتو نوت کیشنی تو کندا گتنا ویڈیو کنا ہادر ماتی ندا ودا ویڈیو کن جل کبا وای مسین سبسکرائب گو چری دن کرت اورولیانان قوساتی قوسے ویڈیو دا فلفا کن رت گونتی ارگچو دا فلفاتو نی گودان دیموکراسی تانی چو نمرات ارگچو دا فی دیموکراسی تانی گونتی با یچمو سبسکرائبری سبسکرائبری ارگچو دا فی اتی نمرات ارگچو دا فی اتی نمرات biyya kana faa kanarra demokiraasiitti aane waan ta'e argachuun jiru yoo jiraate sabskiraayibarii dha kunoo suma nutti du'aa jirru kana dooktarii sirbu kana beektu tolee jetti maali mucayyoo waaqni eebbise tolaan du'e maa jetta kalla garra deemu tolaa miti kobaan bule maa jetta kan sibira ciisu namaa miti yaleelloo yaleettise kanaanis tolee jetti saniinis tolee jetti maali mucayyoo waaqni eebbise oo ammas ammas araqee baastu kammas sawuyyeenaa tamallas. Sawuyyee ta'uu tamallas iddoodha. Dooktariin kun baay'ee qoosu sirba jaallatu waa'ee nama tolu irratti beektuun baay'een keessanii feesbuuk irrattis dooktar naabiyaar kana wajjin gaa'een qoosu hin taphatu. Shubbisa baay'ee danda'a muuziqaa kana. Fayyaama wajjin dooktarummaa wajjin fudhatee beenatti fakkaata. Maali badii koo. Gurbamoo dhiira. Kan hin balleesse. Inna lillahi inna ilayhi raaji'uun. Amma kunis namuma ifii dura kuni hormaata jalbaan sanillee miti kun. Kuni osoo gasala namaa qabsiisutti hashiishi itti kennanii giraama meeqoo baasaniitu akkana ta'e innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Saniif akkana godhata dhaabbatee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kunis namuma. Dhibee tokko jira kan aartii durbaa yookiin amaluma durbaa wayii qabu amma mucaan kun akka durbaa godhu jireenya isaa akka durbaa namoota baay'ee jira namoota tokko dhibee tokko darbee darba aartiin isaa akkuma durbaati jireenya isaa akka durbaati haasaan isaa deemsisaa. Sochiin isaa hundumtuu akka durbaati. Hirrimoo kana ta'uu hin qabu namatti hin tolu akka kiyyaatti dhiirri dhiiruudhaan durbii durbuma. Amma argite intinaan keenyallee miidiyaan keenyallee amma miidiyaan boqqoolloo kuni yaada baay'ee xuruu dabarsaa jira. Akkanumatti waa'ee boqqoolloo kana sirriitti yeroo hunda as talaallafa. Miidiyaa boqqoollo. Amma laallatti kuni boqqoolloodha boqqoolloo kana yoo miidiyaan keenya nu as talaallafe numoo boqqoolloo kana amarratu itti jabaanna. Jabaadda. Sinti tasammaa jira. Bu'aa kanaa namoota Dhimmi guddaa as ganyee jira manni kun asirraa nama bishaan asii gad darbee argitan kuni asitti dhimmi guddaa kenneeti. Dhimmi akka hin jedhamne kenne. Baay'ee gaarii. Itti naan itti malee yaadamma koo maal maqaan atan taarii sirbinaan sirbi malee yaadamma koo maal maqaan naqa bari turaalee saayyaan bo. Barattoota karaa ittiin hatta yookiin karaa ittiin hatta irraa yookiin nootti gashachan dhabdanii kun furmaata tokkodha. Wanti hin qaaloofne hin jiru. Está ligado un poco. Sabes tú, me te has tirado tu cura ante el barbero aquí. Haalli ilaalcha siyaasaa maal fakkaata siyaasni qorqoorroo. Miidhii kola jabee rakaa. Amma miidha saatu siyaasaa oolu amma isa siyaasaa maal ta'a amma gara miidha dhiibuutti Ijoollee meeqa qabdi? Inni moo'an.
Gan robae video comedy do baca santu bayane tola yero comedy jetan video ndako doji tani rahu refel ditane video kasa kasi bayan jara de ngada sini video ture bayana mo boartas so jeta me chala sarra sa feli to bayana mo kofanchi sa bayana mo boartsa kakiyet قمر يوسف غاف والتجي ربو سوتشي ساچودا قمر يوسف غاف والتجي ربو سوتشي صافكيس توچول قمر والتجي رت كمين ما مرى تني تي اسما بتني ايه انغو انغو غادرو نمني ستيجي قمر يوسف ستيجي رجو الى له اكتين سا باي منو قمر اكتين نغير سيسو قمرات اگر مري قمرات سوتشي مداتي وي في اكو تاودا بفوتشين سا باي نما دي كان قمر يرو باي تكنجل جيم فات انجي سس فايدا كتاك ستيجي سا والت تي تي ميرا كي سغل با تي يالا تي لمو هالو اوكي تي يالا مرات بيبي اه انا قدامي انا كسي باي انا متفرر غا كوبي انا كسي كون اكفانو موتين جرو غا كوبي بيتو بينكم تريرا تفكادو كوبي ميركو رامي ليوتيوب يران غيرو كوبي انا كسي توفي وجيتامي باي انا متولا كوبي اكسنا وارتو ارتو تكينيا وامني واتو كاسو سيس مال مال انجي كوبي انتو باي اكسنا وارتو كانا تو يجرات اكفانو موت ميديا مر كوبي كنا كلمتنا قبل كوبي كون سام باي انا متفرر انا موت سريت سيران ودفاني ما جيرن ما يوتيوب را بارا اندا واتو انا لا رجرا دا واتو تكينا غود غدي بيسام كسمت ايوا كسمنا كا سوره لما نيركي تلما ما ديست اه قالو انديسا باينت سرنا كوبينا كسيتو نو بايت انجرا وردفتو تكيا فيديو سنيف قبال دي كنفكاتا كتبارت نبدي غدان قبا نموني هاغمتو سبسكرايب غوني دا واتشارتن سبسكرايب غوتشو كندغن سينجرا ملتو نوتيفيكيشن يتوكان سينجيتو وربادا يرو برا فيديو برا تنغورت دبوتي نغانترا